بيسا سفرافي هل كان يقول يا إسا فارسا ولتي مقاجي جرتي وان إسا شير قدا ولتي بكن غين هندا غيسفتي بلجي تنا غرتي بيتي جيرمتي يتي داديسفتي gubbaan kun oromoodha keessimmoo shaytaan tichaayech akkamma sheekotii wanta tana sheekotii manzara tamma jimaana raami faraqataan joollee tana suudii tana wal fichisiifti faraqataan gartee jimaana raami jetti oromuma ajandumaan akka gartee oromoo wal nyaachisu kun idduun dhabame mee warra jimaana raami juusan murtaddii deeggaruun haraami moo halaalijii gaafata abiyyi isaan halkanii guyyaa salfii dura dhaabbatanii sagadanii du'aa godhaniif kun murtaddiidha jechuudha. Murtaddii deeggaruun haraami moo halaalijii gaafata. Nama dhiiga namaa gannaqeef du'aa godhuun haraami moo halaalijii gaafata. Nama jeesu nama ajjeesin jettee gartee dura dhaabbachuun suwaaba moo sunnaadha jii gaafata. Hin beekanii jechuudha. Qushaashni gartee imaamata marattee akka waan sheekaa ifakkeessite sheekotiin manzara guyyaa dheeraa hiltan ooltii jechuudha. Hudduu beera gartee kanaa laaltee gartee maashaa Allah jettee areeda harkisaa ooltii jechuudha. Areeda korbeeyyiinuu qabdu tan. Waan akkanaati isa bira sheekotiin. Waan akkanaati ta'an gorra dhufte. Sheeyni aadaa beeku, shari'aa beeku, safuu beeku. Sigale Quraana fi hadiisa rabbii kana dhugaan gangalchu muka jalaa beelaan gangalataa jira jechuudha. Sigale kijibduu fakkeessituu ilmaan isaanii gartee kaan Ameerikaa, kaan Awustiraaliyaa, kaan Kanaadaa, kaan Dubaay, karraa jalee sheekotii manzaraa ilmaan isaanii Dubaay baratu jiranii jechuudha. Qushaashota kana. Achi tetteessee immoo afaan daddaabdee maarreen haraami miitirkishoon haraami jetti sigale. Saniifuu Oromoon tiyya kanaa jecha wanti illee kennitee waliin dhabin jimaa tana dhiisiiti jimaa wahii saraameessuu hin dandeessu Qaadiree Nabiyyi sheekotiin manzara wahii saraameessuu hin dandeessu wahii salaaleessuu hin dandeessu jechuudha. Sheekummaa isaanii irraa mulqinee jirra jechuudha. Sheekha jechuun ka ummata isaatii dhugaa dubbatu, ka ummanni isaa beela'u wajji beela'u, ka ummanni isaa rakkatu wajji rakkatu, ka ummata isaatii sagalee ta'u, ka sagalee rabbii san osoon hin jijjiirre, murtaddii rabbiin mataarraa darba jee dhugaa himu, ka sabaaf hadoodu, ka gartee nama biyya balleessuuf irraa balleessuuf hojjetu malee, ka gartee garaan isaa guutamnaan na nyaate huddu nyaate maal naa dhabdi sigale kajuu kun sheekha osoon hin taane Qaadiree murtaddiiti jechuudha. Tanarraa wanniin komantii godhee amma warri jimarraa dubbadhu maal jettan sigale anna biratti sheekotiin manzaraa wayii salaaleessuu hin dandeessu wayii saraameessuu hin dandeessu jechuudha. Ifiifuu haraam nyaachaa jirti, haraam uffataa jirti, haraamiin faalamtee jirti jechuudha. Namni murtaddii deeggaru, namni nama dhiiga namaa dhangalaasu deeggaru, namni nama gartee miskiina boochisu deeggaru, miskiina sanii namni daqiiqaa takkaaf sagalee hin taane gabbahee jimaan haraaminaan jedhu rakkaba. Namni miskiinni kun maa du'a miskiinni muslimaa kun lubbuun mu'miniina takkaa lubbuun nama tokko abarra qaalii jee rabbiin maaliif namni kun ajjeefama namni takka afaanii baafatee hin jiru waa'ee jimaa uggii haraam isiin jee ati kana sheekha jettee deebii kennitaafi sheeyxaana mataa baltii kanaaf sigale kanaaf kana sheekha jettee dubbatta sheekotiin akkana jetti sheekotiin maarreen haraami ifiifuu haraam yaa'u tun maal keessa jirti tana dubbatta nama murtaddii salfii duraa dhaabbatee du'aa godhu nama mujrima nama fixuuf dhaabbatee du'aa godhu garaa isaatii jecha liqimsaa isaatii jecha hay bobar nabi Muhammad alayhi salatu wassalam bar warri qureeshii bar
dahaba waan barbaadde sii kennina aangoo barbaadde sii kennina wahuma himtu tana nurraa dhiisi jennaan bar osoo aduu tana harka kanarra kaanii ji'allee harka kanarra naa kaanii hin dhiisu jee bar amantiisan qabanii jarri kun amma ergamaasan jala yaa'u jiranii jarri kun warri garaa isaanirraa guddachuu dadhabe kun sheekotiin hiltantun sheekotiin hudduu beeraa biyya aangorra guuratee kana eegaa oolte shaallaa jettee gartee zuhriin itti qadaa'utun osoo isiin dabbaa kana laaltu yoo kana laaluu baanne abiyyiin nutti aara jette sheeyxaantichi keenya nutti aara jette tana ammaati tuwwaa haraameessitee tuwwaa halaaleessiti tuwwaa haraameessitee tuwwaa halaaleessiti akkuma abbaa gadaa abbaa hudduu jennee dhiifnetti abbaa durgoo jennee dhiifnetti sheekotii kaadiree sigalee kaadireen qushaashni maqaa sheekaatiin daldaltu sigalee qushaashni tun gartee ummata bakka hajji jetteeti bar ummata irraa maallaqa fuutee ummata folloysu jirti bar ummanni arra hajjii 740 eenyu baasee dhaqamee naayim mee eenyu baasee dhaqa isaan maallaqa kana fuudhaniiti sheeyxaanticha isaanii kennanii sheeyxaantichi durooyin bite ilmaan muslima irratti darbaa jechuudha wallagga keessaa namni buqqee ilmaan muslimaati takka gabbaatee sagalee taate jimma keessaa namni rakkachuu jiru ilmaan muslimaati takka gabbaatee sagalee taate arsii keessatti sheekha imaama masgiidaa guddaa ajjeesanii akka namni tokkochiin fuune waraabeysa nyaachisan sheekotiin har'a gartee maarreen haraami miitirkishoon haraami jettu tun takka gabbaatee sheekha sanii sagalee taate maaliif sheeni sun sheekha dhugaatii jechuudha sheekha akka ergamaa keenya irratti quraanni bu'ee fi hadiisa ergamaa keenya sirritti ozoon itti ni daane ozoon irraa hin hirrifne oofuu jechuudha sheekha garaan hin binnee jechuudha sheekha dhugaa kaniinaan gartee ummata isaatii wajji beeltii gangalchuu jirti siin juusanii jechuudha amma tanaa jimaa halaalchee jimaa haraameessaa tanaa jimaa haraalchee jimaa haraameessaa mee naa himi jimisii haa godhu mee tanaaf deebii kennitanii mee rabbi sodaadhu namoota garii keenya faaniin ajaa'iba as keessa jirtanii na laalu jirtanii keessaan na dhuftanii jimaan akkana ta'e maarreen akkana ta'e hay kanneen warra qaallicha sheeyxaanticha kanaa wajji walii galee akka jimaan harargeen gurgurame akka ummanni harargee hiyyoom akka ummanni harargee lafarraa dhumu hararge ummata harargee jan tokkootu as ture jedhanii seenaadhaaf xiqqoo booda akka nu himan sheeyxaantichaa wajji dalagu jiru jechuudha sigal sheekotii manzararraa shee amiini biroo kan ati jetturraa eegalii sigal sheekotii ganda birootti quban qabin isarraa eegali cufti sheekotii manzara sheekummaan isii ummata miskiina bakka buutu jechuudha sheekummaan isii eenyu bakka buuti abbaa aangoo abbaa maallaqaa abbaa durgoo kafaluu danda'u abbaa xayyaaraan isaan oofuu danda'u abbaa xayyaaraan gartee hajjii isaan geessu umraa isaan geessisiisuu danda'u kana bakka bu'anii jechuudha kun maal si halaaleessa maal si haraameessa naa ifiifuu haraam deemu mee haraam deemurraa halaalii fi haraamati eeggattu maali mee naa keessaan dhufanii sheekha sagalee nuu ta'e akkana jaanii mitirkish arraaraan sitti me'an akka jimaa gartee walii galanii sirratti hojjechuu jiran akka ummata harargee dhabamsiisuu deemu qaallichi diinni harargee guddaan sheeyxaanticha daafloos kana jee arraaraan sitti me kana jee arraaraan sitti me kana ol mee isinittiin diree uffisamoo mee maaliin godhanaa hime mee naa hime ummata kee ajjeesu jira ummata tokko hoggii wanta gootu ni hiyyoomsita hiyyoomsee gibiraan gidirsee manarra diigee
Memma bakka mana diigan san bakka takka waan isa mee wanni isaan jaaran maaltu jira. Karaa kanarra ifaa dadhaabanii way harar numa tolte jan. Mana Oromoo miliyoona meeqa diiganii beeku. Ifaa bilicii kana dhaabaniiti way harar numa tolte. Way dirridawaan numa tolte. Sigale? Mana miliyoona meeqa baasuu chi diigamee beekan. Ifaa tokko chi dhaabuudha. Ifaa Chaayinaa tokko ka billi juu chi dhaabuudha. Sigale? Mana meeqa diiganii jechuudha. Muslima meeqa ala baasanii boochisanii jechuudha. Quraana meeqa ibidda roobatti roobsisanii cicciramee quraanni sagaraa keessatti haramee jechuudha. Sheekotiin manzaraatuun kanaaf sagalee taatee